Maalinni laata? Icciitiin uumamaa. Gaafan kophaa taa'ee ofii koon haasa'u, bitaaf mirga ilaalee tilmaamee madaalee yaadan balali'u. Raajii natti ta'e uumamni lafarraa dachee gubbaa taa'u. Akkamitti taa'e, akkami uumaansaa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsaa? Of na gaafachiisa, na ajaa'ibsiisee teessumtummaan lafaa. Keessotti gungumee ofitti hasaasee gaaffiin of manshee gaaffiidhaan of sorfa. Akkamitti taa'e, akkami uumaansa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsa? Gammoojjiin finiinee hin qabne biqilaa ho'ee nama gubuun. Waqtiin dukkaneessee diilalleessee waaqti cabbiin adiin roobuun. Dacheen akka bullukkootti hurriidhaan marfamtu, tan utubaa malee bantiirra naannoftu. Lagni lola'ee yaa'ee hara guutu, galaanni galoosaa inni garbassutu. Qilleensi bubbisu, bishaan laga yaa'u, dachee diriirtuurra gaarri gubbaa taa'u. Ifa guyyaa oolee aduu waarii waartee dukkanni geeddartu. Biiftuu bahaan baatee yeroo ishee lakkooftee faga aattee qaaritee lixa isheetti galtu. Shimbirri mukarraa hawarra barriftu. Raammoon miila hin qabne tan lafarra lootu. Akkamitti taa'e, akkami uumaansa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsa? Keessa sammuu kootti gaaffii natti uuma. Raajii akkamiiti icciitiin uumamaa? Akkamitti taa'e immoo, akkami uumaansaa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsa? Uumamni raajiidha, raajii daangaa hin qabne. Icciitii uumamaas homtuu kan hin beekne. Kan qubaan lakkoofnu isa arginee beeknu. Ulaagaa jireenyaatiif itti fayyadamnu. Icciitii kalaqa isaa, haala teessuma isaa gaaffii of gaafanna. Akkaataa uumaa isaa yaada baasnee buusnee sana raajeffanna. Uumaan haguuggamee dacheerra jiraatu golgaa lafa onaa kan homaan dubbanne laalan hin mul'anne meeqa jira yoona? Akkamitti taa'e, akkami uumaansa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsa? Qurxummiin bishaaniin ala baheen taa'u, namnis bishaan gubbaa jiraachuu hin danda'u. Allaattiin waaqarra, inni kaan mukarra, namni dachee gubbaa. Akkuma uumametti uumamni hundumtuu iddoo isaa qaba. Namas ta'e bineensi, raammoos ta'e allaattiin, uumamni lafarraa akkuma uumaa isaatiin dhaabbinaaf jabinaan waa hedduun wal tara. Inni kaan dheeratee samiin wal qixxaatee, tokko immoo gabaabaa, inni kaan qal'atee, inni kaan dilbatee adeemuu dadhaba. Uumamni kaan hiyyuusa, tokko immoo mar'ata. Kaan sagalee dhabee, tokko immoo dubbata. Inni kaan sossa'ee yoo barbaade fiigee yoo barbaade ciisa. Tokko yoo bararu, tokko dhaabbatatti jiraata jiruusa. Inni humna qabu ari'ee adamsee nyaata xinnaa isaa. Kaanis qotee haramee baalaaf marga nyaatee jiruusaatiin isa. Akkamitti taa'e, akkami uumaansa, kan immoo na dhibeefi maali icciitiinsa? Jedheen of gaaffadhe uumaa dachee lafaa, gaaffiin of manshi'aa gaaffiidhaan of sorfaa. Dhumarratti garuu kan deebii argadhe waanuma tokko qofa. Humnaa fi jabina ulaagaa jireenyaatiin wal caalus, uumamni kan wal qixa ta'uun edaa jireenya lafarraa jiraachuu isaatiin. Ulaagaa guuttatus jireenya lafarraa jiruu miidhayfatee edaan garuu hundumtuu hin du'a, hundi isaan godaana dosee isaa guurate. Maalinni laata icciitiin uumamaa? 26/10/17, Jarman, Nuunamberg, Shaggaa Baadiyaa.